Nagaan jaayaa. Ana kijiba ta'e. Way way way. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota warri Ummu Kaanus hordofu hundi keessanuu akka obboleen kee nagee qabdanii fayya qabdanii keessa nagee qabdan abdiin qabaa. Obboleen kee egaa arraan tana iiddii dhumattee iiddii guyyaa sadaffaa kaleedha arraan tana ta'a afuraffaati. Dhumattee jirti, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi nagayaan nuuf fide, nagayaanis nuuf fide, soomanaas iidaas waa hundaas galanni rabbiiti. Akkasuma arraan tana Ummu Kaanus maal qabatee dhuftee jechuun keessa hin oolamu. Arraan tana waan boombii dhoosaatiin qabadhee dhufe. Boombii dhoosa gisee isiniin jiru dhugaadhaan waan ajaa'ibaati. Akkasuma Kaanusii fi ayyaanni asiin arabbashu jira. Waa'ee shakshak godhu jiranii. Obboleen kee arraan tana Ummu Kaanus maal dalaguu deemte jechuun keessa hin oolamu. Ozumaan isinitti hin dheeressinee waan hin dalaguu deemu isinii. Wanni hin dalaguu deemu arraan tana biraankii ajaa'ibaatiin Yaasin irra dalaguu deema. Garuu isinillee hogguu maqaa kana laaltan isinirrattillee biraankii dalagee jaama isinii fi Yaasin irrattillee nam lamarratti daawwattoota kiyyaa fi Yaasin irratti biraankii dalaguu deema. Isin hogguu fiidiyoo seentan biraankii ta'uu beektan malee hanga fiidiyoon seena biraankii ta'uu hin beektanii. Yaasin irratti akkamittiin dalaguu deema seeta? Mana hin jiru xobaan ammaan tana Yaasin ni bahe manarraa akkasi akkamiin godhu deema? Garaa hin qabaan jechuun ni deema dawwaleetii yaama. Mana farmaasii dhaqeetiin jechuudha, bakka dawaa fi kana kanatti gurguran waan garaaniif laalan san dhaqee bitadhee dhufa fi qalama diimaadhaan itti kataba. Akka nama garaa qabu namni hundi ni beeka. Yoon fi wanni san habba lama baaste garaa qabdi jaama, yoon fi immoo habba takka baaste garaa hin qabdu jaama. Akkasuma haasawaa isinitti hin dheeradhu, deemeetiin ammaan tana farmaasii hojii dhaqnee anaaf isin jechuu kiyya beek nama biraatiin miti, anaaf isin farmaasii hojii dhaqnee akkasitti waan san bitadhee dhufee qalamaan irra katabee habba lama fakkeessaa jechuun akka nama garaa qabu jechuudha. Akkasii ayyaana hanqasoo sissee fi booni gizeen dhufe. Kaanus jabeesse hanqaan dagee waa bitadhee dhufu. Tamaa akkasii obboleen kee naa hojii turan hanqaan fin achi dhaqee dhufu. Biyya kana hawaan koronaanis jiruuf waan gabbaa'uunis mamnu'a, waan maruunis mamnu'a, yookiin farmaasiin qaccalootti isin hin maramtu, hanquma rabbi na dandeessin isin hin mara jechuudha. Naa hojii tura. Maan tana achi farmaasittiin deemuu jira jechuudha. Egaa obboleen kee galeetiin jira. Amma galeetiin jira. Honoraa wanni inni bitu deeme tana achi kaameraa yoo inni xiqqishu irra gabaatan inni akka dhoo'isaatiin malee kana isin mul'ata. Giseen galee qacarratti isin barsiisa. Amma saniin bitee galu jira. Amma galeetuma qopheesseetuma Yaasin bilbiluu qofaan naate fiduu kan like godhu hin irraanfatina, shareis godha. Hanqadhuma laalan sumaata hanqadhuma yoo biraan kee kun isinitti kun jira yaadna balleessa. Siyaa obboleen kiyya ammaan tana yeroo Yaasin bilbiluu ammaan tana taatee jirti. Kun ayyaanii fi kaanusis xaaqarra jiranii asii kaanus qabu jirti isiin. Ani ammaan tana deemeetiin mana san dhaqee jechuudha. Mana sanii isa bilbila. Ayyaan hogguu biraankii inni ni dubsatama mi'oona dheellee beektuu ta'e irraa harkita. Ammaan tana isin ulaa isin cufeetiin deema, isin asuma tattaahiyyee. Surprise ni rifatamoo ni gammadamoo mee akka inni ta'uu laallaa jechuun walumaanuu garaa hin qabaan kiyya kun ni rifachiisti moo isa rifachiisti moo isa gammachiisti moo akkam isa gootii viidiyoo kana keessatti addanuu baa. Dhufee ulaadhee jira sana jira. Yaa Rabbi gadaa na wala. Maan eenyu? Eenyu? Dhuftee? Dhuftee Maal haasummaan jabduun nama tuftu. Ajaa'iba laaqana hin nyaanne maal akka laaqana osoo hin nyaatin dhiida jechuun. Eessa dhaqee dhufte? Utuu jira. Eessa dhufte? Turte garuu. Kunis na baasa. Maali kun areessa jirtaan inni? Ati amma baasa. Eessa dhufte? Eessa fadheete? Magaalumatti na bira. Koronaan akka hin lafa. Koronaan isin hin jiru. Koronaan kijibaan. Akkamitti jiru? Nama guyyaa irraatu barreessanii tura wayii nama barreessanii. Een barreessa. Akkasitti nama hangana du'e. Wayii seemuu deema har'arraa. Wanna gosi gammachiisu masirratti beekne garuu iida gammachiisni qabxaanis gammachuu biraatiin basii taaseeti. Maal maallaqa harka qabdu. Maallaqa waan ni gammada yaasiin. Guddaa sana. Fayyaan illee nuu ibte. Fayyaa alhamdulillah ni qabna. Faanus illee ni qabna. Sunni beekna. Jecha kaa yaasiin amma fakkeenyaaf amma yaani ilmoo biraa yoo dallasa. Ilmoo biraa yoo dallasa. Gamoo rabbi jedha lahaa ilmoo biraa. Amma ati dhugaallee osoo hin taane fakkeenyaaf garaa hin qabaa yoo siin jee ni gammaddamoo ni gaddidamoo. Mata lankaa. Gaafuma qaba. Gadda maaltu bitee? Yaani karaa sayyee baatii 4-5 booda kana garaa waraddeetiin kan shaanna rabbi hojii haa rabbi jee. Kaanuu si obboleettii dhala kam jette? Obboleettii dhala dheera maal ta'e maal ta'e ta'e. Jecha kaa kanuma rabbi nuu kanne haa jechuun obboleessa dhalus obboleettii dhalus ijoolluma takka ta'e wajjin guddatu iddoo kophaa guddatu. Inni nuu guddate kana. Inni amataa fi baatii 3 deemaa baatii 2 deemaa. Hawwata. Baatii 2 keessa? Baatii 2 eeyyuu. Arra baatiin 20 meeqa sun? 27? 27. Eeyyuu kun arra baatii 2 fide amataa fi baatii 2. Hawwata. Maashaallah. Akkas yaasiin wanti godheeti. Laaleetii waan laalessanii. Ayee. Gara qabdaa yaani wanti san gara qabdi naan jette. Mee wallahi. Allah. Maashaallah. Wallah. Wallah. Ha? Surprise. Surprise wallah. Ani illee surprise si godha Addis. Ha? Akka ilmoo biraa argachuu keenya. Maashaallah. Surprise si godha. Mee Guyyaa biraa. Hadiyyaa naa bittaa? Hadiyyaa jaalatu fiddee jirta. Hayyuuti. Allah akbar. Ha? Way silaa kana gammaddisee zamaaniin dhaleen. Hawwata. Mee odu mee odu. Maali? Nolaan abba lama Islaamma tun takka taate garaan qabdu ama. Akkam beektan? Ati waan tana takkaan agarremii? Natti hin galu. Ayyee. Gizee wanti tun abbaa lama taate garaa qabdaadha. Ayyee. Amma tun lamaan dire garaa hin qabaa silaa takka taate garaa hin qabu. Abbaan. Dhiiga kiyyaa fi dhiiga ilmoo na keessa jirtu abbaa lama. Bareeda maashaallah. Baga baga haa maali? Bakka qaba. Ni obboleessa kaanis ilaala. Obboleessa soomara. Waan omee haa ta'u ilmumaa ta'u akkasi. Ayyee ayyaanoo siirte maal? Kaanis wajjin maal jira? Haa ta'u. Raaqan nu qonnaa maal? Yaasin. Kan jeeti. Wanta kaame immoo sanii sitti himu. Nama garaa qabu tuqaniisi. Yaani naa itti sin haadhanii ni sin haarsanii. An garaan qabu haa isa biraan kennu. Yaasin wamma iidaasi naasin dayniisi garaan qabu nagaa jaa. Nagaa jaa. Nagaa jaa. Wai wai wai. Wai bishaan na balleessi yaa Yaasiin maali yaa'e? Ayyaan hoonna naa dhorki. Hoo Yaasiin. Yaasiin لو سمحت انت. Yaa fi maala? Hoo ayyaan naa dhorki gaara bishaan akkana godhe laal. Wuuy. ياسين خوخة لو سمحت. وآتي ده ما خوري وي. Waan akkanaatti firaankiin taate. ياسين خوري تاتي وي. لو سمحت يا ياس. Kottu Yaasiin. تتي بليتها Yoo bishaan. maaliif itti dhiifte akkanaa godhu? Maaliif itti dhiifte? Beekaati asirraa dalagu. Mucaan irraa qabdee. Beekaati akka ati ni gammaddu. Laa wallah bishaan laa. Akkam jee inni sila akkam Ulam jee? dara dha. Akkam jee sila? Gammadee moo? Maramee hooqa لو سمحت يا ياسين. أسرف ده دبا. Sababni isaa haa homaa يا ياسين. خلاص لو سمحت وي. Namni kun wanti dhaabee ta'a. Wayii. Yaasiin beekaati Haalus. asirraa dalagu. Ayyaasuutu mucaan irraa qabisee. Ifama yaasiin laa bishaan irra neexee irra kafalatti jaawammaa ajis خلاص كلمة لا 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 خلاص. Akkam qabu ayyaanuma tan hunda qaba. Eenyu ani moo? Yaa. Ani balleesse. Ayyaan Waan akkanaatiin taphatina. ayyaan خلاص biraan keessatti dalagee sirraa kafalatti ta'a yaasiin harkufteessa. Eenyu ani moo? Eet. Wayin fidhiisaa. An fuula irraa dhiqee hoo akkas yaasiin saa nama rakkoon qabu kanatti. Akkam qabu. Rabbi dhugaa godhu inni ta'a inshallah amma tana ta'a dallaati gisee kan sama sadii geete. Kaanus laal ilmoo sii dhala jeetiin abbaa keessa wade obboleessaan kaanus obbo Kaanus hordoftoota laal. Kaanus jira. Laal laal laal. Haay jaala yaasu jira. Akkas yaasiin dhiifama habibi naasfa. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Naasfa. Allah ayyee waan wanti hin tusanii nan tuqine. Hin baatu bakki yaasiidha. Ayyee. Laa Hin baatu. ayyee galatoomi. Dhiifama naa godhe yaasiin لو سمحت. Hordoftoonni dhiifama si haa godhu. Garuutu akkamii beekta wallah wallah leennu haa gisee xiqqisho kaanus guddata dallaa inni haa wal marinnee biraani. Kani fi ani garaan qaba gammadu seede. Haa taate. Wallah sila akkas seede biraa keessatti hin dalagu. Ayyee nama ilmoo horkachuutti akkamitti hin gammadne haa. Jecha haa yaani hanga kaanus xiqqisho guddatu wanteennoo enneetii mi haa yaani ammaan tana dilesan gammaddan seenee ammaan tana dhaluu kiyyaaf almuhim inshallah haa dhugaa godha haa akkas haatus. Inshallah rakkoon qabu. Ee akkasii. Akkasii dhiifama. Biraan kee akka kadhuuf immoo biraan kee osoo hin taane kadhugaa akka ta'e inshallah obsaan nu eeggadhaa. Akkasii hordoftoota kiyya dhiifama naa gootemi. Dhiifama si godhanii dha rakkoon qabu. Haa ta'u. Kun qabu biraan kee lama wajjin si dalaguun biyyaa seeddota akkaan ifi gammachuu qaba ifitti akkana laal ifitti mataa wal qabadha faatiin irraan kafalatin. Haa taate. Alhamdulillahi. Akkasii gaa hordoftoota ummukaanis biraan kee dharraan tana ummukaanis isiniif hojjette kana fakkaata akka isinitti tole immoo abdiin qaban like share subscribe godhuu hin dagatinaa. Saniifuu jajjabeessaa mukaanus hanga viidiyoo biraa wal agarutti. Hai Ayyaan. Ayyaan. Ayyee mul'adhu Ayyaan siqi xiqqoo ummataaf siqi hordoftoota. Akkas egaa obbolee kiyyaa midhaan narraan tanaan hojjedhe anaaf eeyyaa wal marannee yaa isinitti hojjenne kana fakkaata akka isinitti tola abdiin qaba hanga fi dubara walitti deebinuun gurraacha miti. Assalaamu alaikum. Warahmatullaahi wabarakaatu.